Dadhabaa keenya eeyyan tirsine yooniif bikka inni yaade hin geenne, wallaalaas akkasi barsiifannee gaafa waa of hubachiifne, qaanqeen dogoggoraa ni uumama seete. Tanaafuu saba keetitti dhiyaattee yooniif waa irraa baratte, biroo dogoggorte ni qaanyofta seete. Arra garuu wanni fuula salphinaatii fi iddoo qaanyiitii si mul'ise, beekaa kee tuffatta kan biraati seete. Sila beekaa ofii kabajnee jala teennee waan irraa baranne, dirree salphinaatiin hin mul'annu yooniif dirree ulfinaa ta'e malee. Sila akka walirra jirruun eeyyan wal qabanne, akka walirra jirruun eeyyan waa walirraa hubanne, sila arraan tana lamuu deebinee eeyyan iyyan kan gubannu seete. As deebinee kutaadhaan walirrattis duulle, jecha namaatiis dhagahuudhaaf yeroo nu eeyyan gaanuuf hin fuune. Hundinuu yeroonii fi amma keessa jirutti gamuma jiruun ibidda qabsiisaa jiru, ibidduma qabsiisuu isaa jiru ta'eeti. Sila kun hundinuu dogoggora dhaabichitti itti dhiyaadhu, beekaarraa waa baradhu, kun dhaamsa kooti. Anaafis ta'ee siifis hin fakkaatu eeyyan kutaa wal filuun, akka walirra jirruun eeyyan gaa wal miidhuun salphina. Eeyyan wanni akkanaa Oromoof gonkoo eeyyan numan tolu. Gaafa mul'atuu qabnu eeyyan dhokonnee, yeroonii fi bilisoomuu qabnu eeyyan gabroomne, gaafa biyyi teenyaa eeyyan tan namaatiif dhaadanne, osoo nu harka jirtuun namattis eeyyan lahanne. Keenya eeyyan diina dura qabne, kan nama bobaa teenya jalatti baasuudhaaf eeyyan yaalii goone. Waan kenne eeyyan namaafis lahanne, tan namaatiif eeyyan iyyaas kunoo gaa hirre. Maqaa keenya dhoysinee maqaa namaatiin of yaamne, jaalalne osoo hin ta'in giddiidhaan eeyyan maqaa namaaf filanne. Osoo Oromiyaa qabnu eeyyan lafa bal'oo biyya adda addaa keessa teenye eeyyan harkaatis jirre kunoo gaa rakkoo. Osoo beekaa qabnuu beeka wallaalaa namaatiin dhaadanne, followeruma bitachuudhaan waan meeqaa eeyyan kunoo dogoggorre. Sila akkan gaabbine gaffageessinee wannootan dalaguu qabnus hojjenne, Oromoonni bilisooma malee yoon gabrummaa keessatti eeyyan gaa hafe. Kan gaaraan gargaarru kan gandaatti gargaarra. Kan gaaraa balaaleffanneetti eeyyan firraa eeyna. Kan ganda keessaa kanaa waliin jira eeyyan gaararraa, jireenyi akkanaa aboo jiruudha eeyyan gaaseeta. Jiruu salliixa hin qabne jiraanneetis garree, tan bishaan hin qabne dhukkeen fuulattis nu kaatte, arra xiqqishoo eeyyan erga aduun nuufis ifte qaroomne jennee ofumaafis eeyyan wal galaafanne. Beekaan bikka hin qabu, wallaalaa qaba eeyyan bakka nu, beekumsi keenya eeyyan maaliif nutti ta'e eeyyan daadarkaa. Sila wallaalli abbaadhaafis diina, beekumsi eenyuyan abbaadhaafis kunoogaa guddina. Manni barnootaa maaliif iddoo xiqqeenyaa siif ta'e? Manni wallaalaa maaliif iddoo guddinaa eeyyan siif ta'e? Ofumaa gaafattee beektaa eeyyan wantootan qarretti si hare? Tasgabbiin maaliif duuba deebi'ee eeyyan hubachuus dhabde? Kutaa fi shanyummaan eeyyan erga wal filuu ta'e, ganduma teessanii eeyyan erga waan gartan waliin jechuma ta'e, akkanaan guddinni mee akkamii yooniif kannaaf himtu taate? Sila kanaaf ani dubbii inuma hin qabu, takkoomaa jiraadhaa. Kanaaf Rabbiin eeyyan kan nu ol qabu. Muslimummaan kan irra nama kaasu eeyyan tokkummaa. Oromummaan akkas sanuma eeyyan kan hammatu yeroo hundumaa. Kanarraa naaf atis eeyyan zeeroo kan biraatiin nutti taphatee, kan biraatiitu kubbaa nu godheetee nuun taphataa jira gaa kunoo zeeroo. Gaafa kufne eessatti akka kufne jennee yoonii fi ilaalle, gufuuta nu kuffisan yooniif karatti argineetuma kan bira kurnu taane. Lamuu yeroonii fi deebi'uunis chumatti kufna gaa kana kan waan duraan fuunee bira hin tariniif. Arra booda ammoo jecha keessattis eeyyan akkaan if eegi. Wantoota godhuu qabdu hundaa'uu itti laaliitii godhi. Oromummaaf waan gaarii hojjedhuutu eeyyan gaa dabri. Oromoo salphisu gonkuunuma hin yaalin. Kan fedhallee ta'u qabadhuuti yaali laali. Ija obboleessa keetiitiin eeyyan kunoo nuuf laali. Gabrummaadhaaf abbaan tahin ganaa eeyyan gonkuun gaa maali? Feemasuuf jettee ajandaa gonkuunuma uumin. Beekamuuf jettee beekaanuma hin tuffatin. Qeeqamuuf jettee eeyyan hojii keenuma hin xiqqeessin. Qeerransa ta'uuf jettee qarree inuma hin sodaatin. Bilisummaadhaaf jettee yooniif kan qarree buutu taate ati dabartuuf bilisummaan kee eeyyan numa dhalata yoomiin akkas hin hafne. Gootota keenya baay'ee kan lubbuu nuufis kenne warreettan du'ee arraan tana fuula rabbiitis gale seenaan arraan tanallee isaan eeyyan ni dubbataa yoom isaan hambise.